shama harka fuuni baga daawwatte YouTube Oromoodha. Wanti YouTube Oromo waan hunda waan Oromoo fida. Kanaafuu akka waan tokko sinterre subscribe godhi. Dakan eessat bakka kanatti. Odeeffannoo aartii uummata Oromoo irratti argachuu yoo barbaadde YouTube chaanaalii kana subscribe godhi. Chaanaaliin kun tan Oromooti. Galatooma waan daawwattaniif, waan ilaaltaniif, waan subscribe gootaniif, waan laayikii gootaniif galatooma.